Waldorgommiin fiigichaa Afrikaa guddicha jedhamuun beekamu bara kana yeroo shanaffaaf kan gaggeeffame as United Statesitti kutaa bulchiinsa Virgiiniyaa magaalaa Alexanderiyaatti taasifameera. Qopheessummaa dhaabbata Nova Connection jedhamuun hawaasa diiyaasporaa dhalattoota Afrikaaf waggaa waggaan kan qophaa'u waldorgommiin kun inni alanaa dorgommii fiigicha kiiloomeetira 5 kan warra dhiiraa fi dubartootaan gaggeeffameera. Atileetonni Itoophiyaa bebbeekamoo ta'an waldorgommii fiigicha kiiloomeetirii 5 kanarratti keessummaan argamuun jalqabsiisaniiru. Dorgomtoota warra dhiiraa keessaa tokkoffaa ba'uun kan xumure atileet Dastaa Uturaa gaaffiif deebiin waliin taasiseen baay'ee gammadeen jira. Gammachuun natti dhagahama yeroo ammaa kana. Gaafa biyyaa dhuftu tokkoffaan ba'a jettee dhufte moo akkamitti? Eeyyee yaa'u jechuun namni gaafa jechuun dorgommii shaakalee dorgommiidhaa dhufu namni adda hidhee dhufa. Dorgommii keessatti waan isa mudatu hin beekamu jechuun injifachuunis injifatamuunis jira. Haa ta'u malee jechuun gaafa addunyaa dorgommiitti galtu onnee namni adda jettuuf keessatti qabatteetiin galta jecha. Biyyattis kiiloomeetira 5 kiiloomeetira 10 hamma 21 shaakalliin koo iddoo sana gidduu kana keessa jira jechaadha. Atileetii biraan dorgommii kanarratti hirmaateeru Girmaa Ilaalaa bara kana yeroo arfaffaaf hirmaachuu ibse fiigicha Afrikaa guddichi yommuu jalqabutti mo'ataa isa jalqabaa akka tures himuun isa bara kanaa haala kanaan ibsa. Anamma torbaffaan beeyarraa xiqqoo kana dhukkubee ture injuriin qaba. Inni amne kaachaa tan jira. Torban irraa ture New Yorkitti haaf maaraatoona kaadheen ture gaariidha. Shaakala cimaa waan shaakaleefu har'a torbaffaan beeyamaale. Waldorgommii fiigicha Afrikaa guddicha kanarratti atileetotaan alattis hawaasni diiyaasporaa dhalataan Itoophiyaa ta'anii fi biyyoota Afrikaa irraa dhufan irratti hirmaataniiru. Isaan keessaa Heenok Taklee tokko kan ta'e faayidaa fiigicha Afrikaa guddicha akkas jechuun ibsuun jalqaba. Qophiin akkasii hawaasa keenya keessa baay'inaan jiru naannoo kana. Kun isa tokkicha isarratti immoo nama keenya baay'ee walitti fida. Namoonni ispoortii hojii qootanii hojjetanis jiru. Isaanis dhufanii asirratti carraa isaan ittiin hirmaatan waan ta'eef namatti tola. Asumaanis immoo namoota atileetota bebbeekamoo yeroo dheeraatiif foddaa TVtiin qofa beennu asitti illee dhufnee hin agarra. Sababa kana nuti tola baay'ee. Har'a baay'een fiinde yaaleera. Amman baay'een beeku namni baay'eedhaan dura. Damissee Mul'ataa hawaasa diiyaasporaa keessaa warra fiigicha kanarratti hirmaataniiran keessaa tokko. Bara kana yeroo arfaffaaf hirmaachuusaa kan himu Damisseen dorgommiin akkanaa hawaasa diiyaasporaa walitti fiduudhaaf faayidaa qabaachuusaallee nuuf himeera. Waggaa shanaffaa isa jalqaba duraan gara darbe malee yeroo arfaffaa fiigeera yeroo arfaffaayyuu meedaaliyaa nan qaba. Hawaasni akka kanatti walitti dhufee wal arguun isaa faayidaan isaa maali? Hawaasni akkanatti walitti dhufee wal argee wajjin jiraachuun isaa hawaasni keenya namoonni biyya keenya akkuma biyya keenyatti iyyuu hawaasni keenya wal argee wal qunnamee waliin kominikeetii godhuu fayyummaadhaaf hojii duwwaa xiyyeeffachuu osoo hin taane fayyummaadhaaf sochii ispoortii fayyaa keenyaaf godhuu dhaloota jiraniif ijoollee xixiqqoo biyya kanatti irruma caalatti ijoolleen biyya kanaa fakkeenyaaf ijoollee baadiyyaatti lukaan yeroo deemtee barattu fayyummaa keetiif gaariidha. Sochii goota guyyaa guyyaatti biyya kana keessatti konkolaataarraa gara mana barumsaa deebitee gara mana galtee nyaatuma nyaattee hoomworkii isaanii hojjetanii rafuu malee sochiin godhamu hin jiru. Kanaafiyyuu biyya kanatti dhalootaaf ijoolleedhaaf sochii fayyummaa isaaniitiif godhuun gaariidha. Yoo kana taane dhibee dhukkuba adda addaaf saaxilamu. Ani sadarkaan kiyya meedaaliyaa argadheera garuu icciitii naaf haa ta'u qaba. Qindeessaa waldorgommii fiigicha Afrikaa guddichaa kan ta'e Dr. Gaashaw Abzaa kaayyoon keenya Itoophiyaa dabalatee Afrikaan atileetiksiin hedduu beekamtu akka carraatti fayyadamuun hawaasa diiyaasporaa walitti fiduun biyya keenya beeksisuudha jedhan. Kana malees atileetota reef dorgommii jalqabaniif carraa gaarii akka uumuuf himu Dr. Gaashaw. Ispoortii jechuun waltajjiidha. Atileetonni immoo waltajjii kanarratti muuxannoo fudhachaa deemuudhaan dandeettii isaanii cimsachaa yoo hin deemne dandeettii isaanii beekuu hin danda'an. Kanaaf waltajjiin akkasii bu'uura gaarii qabaaf. Nutis gara fuula duraatti atileetota guddattoota reef lafaa dhufaa jiran Itoophiyaa irraa asirratti affeeruu fi karoora bal'aa qabna. Wayita dorgommiin kun taasifamaa turettis garee irratti hirmaachaa turan keessa
ajjechaan Amaararraa haa dhaabbatu jechuun mormii dhageessaa turaniiru. Waldorgommiin fiigicha Afrikaa guddichi qopheessummaa Nova Connectioniin kan qophaa'e kun dilbata darbe gaafa onkoloolessa 15 galgala atileetota bebbeekamoo namoota biizinasii fi muuziqaaf beekamtii kenneeraaf. Sirni beekamtii kennuu kunis as United States kutaa bulchiinsa Maryland magaalaa Silver Springitti kan gaggeeffame yommuu ta'u, atileet Silashii Sihin, atileetota maatii Dibaabaa, atileet Xurunesh Ganzabee fi obboloota isaanii dabalate akka maatiitti beekamtiin kennameeraaf. Gama atileetiin alattis hojii gaggeessaa dhaabbata geejiba qilleensa Itoophiyaa kan turan obbo Girmaa Waaqee akkasumas muuziqaa jaaziin kan beekaman Mulaatu Astaaxeqeef bakka hawaasni diyaaspooraa jiranitti beekamtiin kennameeraaf.